Ashama akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Stuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamurraa tamsaasa kallattiidhaan isin bira geenyerraa qophii keenya kanaan keessummaa tokko nuuf biraa qabaa keessummaa koo wajjiniin dhimmoota haala yeroo fi dhimmoota garaagaraa qabxiilee tokko tokko kaasne marii gabaabaa taasifnaa keessummaan keenya hayyuu siyaasaa fi daayirektera Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork obbo Jawaar Mohammadi Anjihun Ingidaati ogeessi kaameeraa keenya Roobeeraa Girmaa akkasumas ogeessi teeknishaanaa Faraan Abdusalam hanga xumuraatti nufaanaa turu. Anaa dhufu Jawaar. Bas wala garra illee kaayroorraa illee misoosarraa Finfinneetti wala garra jennee akkuma dhaadanne. Wala garra. Akkam dadhabbii baate? Maaliin baate dadhabbiirraan dadhabbii dabalaa jira. Walgahii hedduun godhu jira. Garuu immoo keessattuu hojii fagoorraa hojjechaa turre uummata keessatti argamnee waggaa ogeessa hojjettu. Keessattuu immoo humni qeerroo kun hamileen qeerroo kuni dadhabbii takkumaan sirraa barleessa. Egaa yeroo dheeraa taateetti ergaa gara biyyaa dhufte mee haala qilleensaa wal qabatee wantoota jiran hoo? Yoon qilleensa wal argeetteeti. Hoteela konkolaataadha kaleessa amboo bareeda ture. Ajaa'iba kalee dura roobu ture. Kan achi geenyu hedduu roobu ture. Akkuma sagantaan eegalee roobni caame sagantaa bareeda ture. Egaa uummanni Oromoo gammachuu guddaadha kan inni qabu si arguu isaatiin as sirna Finfinneetti qophaa'e irratti haa ta'u kan geenye kan Amboos darbee sagaata argamuudhaaf baattu kan gudaris arginee jirra. Mee simannaa hawaasaa akka walii galaatti akkamiin ilaalta? Dura irra gudariin dhiifama gaafachuun barbaada. Asitti rakkoolee tokko tokko jira agartee kan gargaaruu qabu kaleessa dhimma tokkoof deebi'uun qaban ture Finfinnee saffisaanii sa'a sagalitti as ga'uun qaban ture saniif saffisaan duuba deebine osoo achi hin gahinii kanaaf uummata gudariin dhiifaman gaafadha. Yeroo dhiyootti nan dhufa. Gara simannaatti ta'ee mariin Finfinneetti godhame waan hedduu nama gammachiisu ture. Gootota keenya aarsaa kafalanii asiin dhugahaniif galanni qeerroon godhaa ture waan nama boonsu ture. Hoogganni siyaasaa kan aadaa kan amantii achirratti argamuudhaan amalee qeerrootiif tumsa qeerrootiif galanni qeerroof isaan godhaa turan dhugatti waan guddaa ture. Anaafis hedduu gaarii ture dhaamsi achirratti dabarsuu barbaanne. Tokko wareegamtoota keenya yaadachuu fi galateeffachuudha. Of course kun immoo OMN ifatti uummataaf galchuudha. Kasataffaa siyaasaa tana ceessuudha. Siyaasaan hanga ammaa godhaa turre siyaasaan diddaa resistance politics kanarraa gara governance politics ceessuudha. Qeerroon keenya sirna abbaa irree diiguu akka danda'u addunyaaf fakkeenya bifa ta'uun bifa ajaa'ibaatiin raawwatee jira. Qeerroon kun amma biyya ijaaruu qaba. Sina kan uummanni keenya kan wareegameef qeerroonis uummanni keenya bifa adda addaatiin kan wareegameef sirna tokko kuffisuu qofaa miti. Sirna abbaa irree ofirraa kuffisuu qofaa miti. Sirna abbaa irree ofirraa kuffisee akkuma dura jeetti bakka hadaan diinarraa buqqa'etti odaa Oromoo gadi dhaabuudhaaf. Odaa Oromoo jechuun gaaddisa keenya, gaaddisa nagayaati, gaaddisa misoomaati, gaaddisa tokkummaati. Kanaaf qeerroon akkuma sirna kan diigetti sirna dimokiraasii jedhamuu danda'uu qaba. Biyyattii alagaan qoorqee lafee goggooydu fakkeessa nu kenne kana deebisnee misoomfachuu qabna, guddifachuudha qabna. Kan hundamoo gochuudha, dimokiraasii ijaarrachuudha, misoomas fiduudha, nagaa tasgabbeessuu danda'uu qabna. Keessattuu sirna abbaa irree humnaan biyya qabee ture sun waan deemeef haga heeraaf seeraan buluu eegallutti rakkoon jidduu kanarra jirtu qeerroon fi uummanni tumsuu waan qabuuf sanirratti isaanii wajji mari'achuuf dhaamsa naga'ichi dabarsuuf ture. Waan hamilee guddaa namaa kennu Amboos qophii hedduu bareeda ture kan Amboofaa waan hedduu emotional nama godhu maaliif Amboo jiddu gala qabsoo kanaatti turte uummata isaanii rabbi kadhachaa ture osoo uummata isaanii dhaqeen galateeffan yaa rabbi na ajjeesin jechaa ture kanaaf lubbuun jiraadhee dhaqee uummata isaanii galateeffatu kiyyistee hedduun gammade. Tole kan Ambootti hin deebina Finfinnee taankii qabsoo keetii dabarsitee kennitee itti wanti jedhu jira. Dhimmi kun akkamiin ilaalama? Kompiitaraan 2013tti bitee ture yeroo Oromoo Falastirraa kaafne. OMN sitti ijaarree Oromoo protest hedduu kampeenii guddaa kompiitara ittiin godhe ture. Kanaaf tokkoffaa qabsoon kun gara biraatti ce'uu isaa mul'isuudha. Lammaffaa obboleeyyan keenya amma mootummaa keessa jiran kanaan gamaa gaman teenyee waliin falma wal dura dhaabbachaa turre boodarra qabsoo walitti nu mayxee jechuudha. Kanaaf siyaasaan teenya ce'uu isii agarsiisuudhaaf akkasumas tokkummaa fi obbolummaa hoogganoota biyya kana jiran wajjin obbolummaa fa'aa wajjin qabnu agarsiisuudhaaf saniifin saanuma akkumaan ammoo shiftummaa kompiitaraa irraa bahu kiyya
agarsiisuuf abbaa gadatti kenne uummata biratti amma booda yoo kisiin ashabbaarummaa kaatee onnee keessa shakkiin keessan illee jiraatte narraa haa baddu jechuuf kenne. Uummataan boofaadhaa tokko seentee turte miila qullaan deema waan jedhu daawwannaa kee jalqabaa samboof geenjii irratti gooteetta. Mee waadaa kee sana raawwachuun miirri ni sitti na yaadadha halkan ture gaafa yeroo gibira dhaabnu sani yeroo diddaa gibiraa sani uummanni amboo guyyaa sadii jennaan guyyaa shan itti fufe. Hin danda'amu yoo yaadatte kumaan poostii takkaawoo labsii muddamaa booda qabsoon Oromoo laaffattee qeerroon diigamte miliitarii cabse jedhameetti yaadamaa ture. Gibira sana irratti warri amboo akkuma gaafa duraa jabaatee ka'etti wanni inni isaan godhan baay'ee waan nama hirqaansee fi silaa waan biraan godhuu gaafa tokko yoon lubbuun jiraadhee bilisummaan dhuftee biyya keessan dhufeetiin miil duwwaa deema jeetiin waadaa galee bariitu seetee san ta'e dubbiin bariite wal dura dhufne odoon daandii san guutuu irra deemee uummata hunda tokko tokko harka fuudhee gaarii ture. Haa taatu garuu uummanni akka malee waan garagalee tureef warra seekiyuuritii rakkisuu waan hin barbaachifneef waan waadaa bakkaan ga'e garuu hangin deeme garaan hin geenye. Iddoon filattan mataan isaallee iddoo seena qabeessadha. Iddoo barataa jaagamaa badhaanee itti wareegame ture. Kan itti yaadame waan ta'edhamu. Eeyyeen amboo gootota hedduudha magarsite. Qabsoo barattoota bifa haaraan 2001 bosona gochuu bosona baaleetiin wal qabatee ka'ee as barattoonni dhiiga isaanii qabsoo sana qabsiisan keessaa tokko jaagamaa badhaaneeti. Kanaaf gootota hundaaf bakka hunda deemnee bakka isaan itti kufanitti kan yaadannoo keenya taate gaarii ture. Haa ta'u immoo jaagamaan keessattuu dhaloota keenyaaf warra hangafa waan ta'aniif bakka sanitti biqiltuu yaadannoodhaa dhaabuudhaaf murteessanii sanuma goone booda immoo isteediyeemitti wanni waadaa galee jira. Erga amboo handhuura qabsoo Oromooti kan jettu taate asitti siidaan wareegamtoota Oromoo waliigala anuu dhaabbatu gaafii jedhu kaasanii kana irratti anis waadaa galee fi humna kiyyaan waan danda'uun qindeessuudhaan yeroo gabaabaa keessatti siidaa gootota keenyaan malu bakka uummanni amboo filatetti dhaabuudhaaf qophiidha jechuudha. Tole jalqabaa naaf kaastee turte qaamolee garaagaraa waliin marii geggeessaa jirta. Keessumaa har'a gadiyyoon ta'e jennus yeroodhuma gabaabduu gidduutti kan si arganne. Mariin kun maalirratti kan fuulleffatedha jechuu dandeenya? Haala siyaasa biyyattii hoo akkamiin ilaalta? Haalli siyaasa biyyattii saffisaan jijjiiramaa jira. Wanni abdii namaa kennu hedduu jira. Wanni nama yaachisus jira. Hagan as jirutti wanni as dhufeefillee tokko qeerroo ceesisuudhaaf gara kutaa takka boqonnaa qabsoo itti aanu sanitti. Kan lammataa immoo rakkoolee bifa adda addaatiin amma uumamaa jiran irratti dhageettiin qabuun fi ogummaan qabuun gargaaruudhaafi. Haaluma kanaan qondaalota mootummaa damee nageenyaa keessas damee siyaasaa keessas bakka adda addaa keessa jiran waliin geenye akkaatuma hojii isaaniitiin odeeffannoon qabu fi gorsan qabu ogummaa kennaa fitan ture. Maaliif alaa gaddiigaa waan hin tureef sirnatti kana sirriitti hin beeka. Isaan keessa jiru akka qurxummii bishaan keessatti ala turre. San qofa osoo hin ta'in yeroo falmaarra ture sanitti mootummaa kana laafinaaf cimina isaa gingilchine qoran sirriitti beekna. Kanaaf amma erga Oromoon taayitatti dhufee gara ce'umsaatti kan seennu taate qaawwanuu dur itti fayyadamne sun alagaan biraa akka itti fayyadamneef duuchuun barbaachisaadha. Sirriitti keessattuu warra nageenya wajjin mariin godhamaa jiru hedduu jira. Akkasumas hooggansa siyaasaa wajjin marii godhaa turre. Waltajjii sana irrattuu yoo agarte naaf obbo Pireezidant Lammaan marii guddaadha godhaa turre. Akkasumas adda Adaanech hunda wajjin marii amma tokko godhaa turre. Gara fuulduraas kan goonu ta'a isaan wajjin. Arras Pireezidant Mulaatu Tashoomaa wajjin Dr. Mulaatu wajjin marii godhaa turre. Waan gurguddaa hedduurratti mari'annee nutis isaan akka pireezidantii jechuun akka heera mootummaa kanaatti head of state yookiin immoo abbaa biyyaa jechuudha. Kanaaf paartilee mormitootaatii fi kan mootummaa walitti fidanii biyyattiin gara dimokiraasii ceesisuu irratti shoora guddaa taphachuu akka qabananii gaafadhe. Isaanis dargaggoota tasgabbeessuu fi keessattuu hojii dhabdummaa hir'isuu irratti muuxannoo biyya alaatii qabdan akka bira dhaabannu kan nu gaafatanii. Marii gaarii isaan wajjin goone qaamolee hawaasaa adda addaa keessattuu qaamolee diinni Oromoodhaan walitti buusutti jiru wajjin marii godhaa jirra.
hawaasa Hararii, hawaasa Somaalee, hawaasa Amaaraa hanga ammaa kan argee waliin haasa'aa jiru. Isaa wajjis keessattuu rakkoolee xixiqqaa jiru kana furuudhaaf yaada qabu karoora qabna. Reefu amma hawaasa warra Hararii wajjin mari'achaa ture. Yeroo gabaabaa keessatti uummanni Hararii fi Oromoo uummata tokko uummata gaafachaatiin ture. Mee namni Oromoo adaadaa yookiin haboo hin qabne yookiin eessuma hin qabne gaafa mee harka baasa jennaan namni tokko illee dhaban. Uummata fira tokko adda baasanii waliin buusuudhaaf yaalaa turanii. Kanaaf walitti fidnee dubbisan fixuudhaaf mariirra jirra. Akkasumas keessattuu hooggansa hawaasa Somaalee wajjin dhimma abdiileetiin wal qabatee dhimmoota itti aanee dhufu irratti marii gaggaariidha godhaa kan turre. Kantiibaa Dirreedhaa wajjinis wal geenyee dhimmoota keessattuu walitti bu'iinsa dhiyoo kana Dirreedhaatti uumamee fi rakkoo kan akkamitti furra kan jiru irratti waan jajjabduu haasofne. Kamisa gara naannoo Amaaraatiin deema. Achittiin affeeranii jiranii Pireezidant Gadduun isaan wajjinis hariiroo uummanni Amaaraatiif Oromoo qabu kana nu akka civic society'tti, akka miidiyaatitti, akka hayyootaatti akkamitti gargaaruu qabna kan jiru irratti isaan wajjin ni mari'anna. Dheengadda dubbii himaan mootummaa sanii obbo Nugusuun dhufanii turanii ergaa jabaadha dabarsanii akkuma dabarsaniin achitti akkan pireezidantichaan affeerame natti himanii kanaaf kamisin deemna egaa hojii bal'aa jira yeroo gabaa kana keessatti. Tole uummanni Oromoo irraa haga tokko dhageera jechuun ni danda'ama. Qabsoo uummata Oromootiin wal qabatee gammachuun hawaasaa guutuu ture jechuuf kan nama rakkisudha. Sababni isaas qaamni ammas qabsoo irra jira jedhu qabsoo irra jira jedhu ture adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Jilli tokko gara Eertiraatti malee har'a marii taasisaniin walii galtee irra ga'amuusaadha kan dhagaatti jiru gama miidiyaalee hawaasaa fi kallattii garaagaraatiin. Kanaan wal qabatee waan jiru quba qabdaa qoonni akka nama dhuunfaatti kana dhugoomsuu keessatti baatee jira. Akkuma yeroo adda addaa jeetti aadaa Oromoo keessatti illee ilmuma namaa keessatti illee ijoollee hedduu abbaan ijoollee hedduu qabu yookiin maatii ijoollee hedduu qabdu tokko keessa alatti yeroo keessatti hafe mana keessatti ijoolleen haftee nyaattee garaa isiin gahu. Kanaaf siyaasaan Oromootis murni fedhallee alatti yeroo itti hafu miti hundi galee gaaddisa tokko jalatti waliin mari'atee Oromiyaa ijaaruu irratti waliin mari'achuu qaba. Kanaaf obbo Daawud Faanis galuu akka qaban rakkooleen isaan jidduu jiru akka furamu dubbachaa turre. Obbo Daawudis dubbiseen ture. Obbo Lammaas akkasumas Dooktar Abiyyis dhimma kanarratti haasofne. Wanti isa ajaa'ibsiisu garaagarummaa takka illee hin dhabe. Garaagarummaa jechallee hin jiru. Wanni obbo Daawud gaafates waan isaan barbaadan waan garaagarummaa tokko dhagarre. Kanaaf dura obbo Daawudiin dubbisee waliin mari'ataa ture isaan durallee xiqqoo lafarra harkifachuun fi haalli jeequmsaa lixa Oromiyaa sun baay'ee waan naachisee fi lafarra harkifannaan kun maaliif jedhee gaafachuu waan hin barbaadeef akkasitti obbo Daawudis dubbiseetiin ture. Itti aansee jara keenya gabarraas jirus dubbifnaan garaagarummaan tokko hin jiru. Kana irratti yeroo Ameerikaa dhufanitti obbo Lammaa fa'aan waan kana dafaan nurraa fixa. Qaawwa nutti baname kana nu daftanii yoo nurraa fixan malee wantoota gurguddaa irratti fuulleffachuudhaaf nu rakkisa. Osoo mana keenya keessa rakkoon jiru gara fuulduraa deemuu dandeessu. Qaanqeen ibiddaa xiqqoon takka miilarra yoo si buute haga feete guddaa ta'e qalbii takkaan gara fuulduraa tarkaanfachuu hin dandeessu. Qalbii takkaan waan tokko amma na haasa'an jira odoo miilarra na bu'ee haga feete odoo dubbiin sun jabduu taate gadi deemee yoo ofirraa buuse malee deemtee lafee na seenti jechuudha. Kanaaf kanarratti hedduun waliin haasa'aa ture. Hedduu na boonsan dhugatti waan hedduu nama boonsu godhan guyyaa irraa walii galtee irra galanii jiranii. Guyyaa borumoo guyyaa sadii keessatti natti fakkaata jilli adda bilisummaa Oromoo as ni dhufa. Isaan wajjin dhufanii asitti hangaafee kan fixan ta'a. Kun dhugatti hooggansi obbo Lammaanis Pireezidant Lammaanis obbo Daawudis godhan kan dinqisiifamuu qabu kan ta'uu qabus kanuma. Akkasumas yeroo gabaabaatti obbo Galaasaa fi obbo Lammaan fa'aanis waliin mari'atanii dhimma jiru fixanii obbo Galaasaanis asitti akka nutti dabalamu shakkii tokko hin qabu. Kanarratti obbo Galaasaa wajjinis haasa'iitii jira. Obbo Lammaa wajjin haasofnee rakkoo tokko hin jiru kana ni fixanii. Uummanni Oromoo waaqni isa gargaaraa jira. Ilmaan Oromootis I think amma dammaqnee jirra natti fakkaata. Hooggansi Oromoo dammaquu eegalee jira. Hubannaa eegalee jira. Yeroon ammaa yeroo itti wal biraa hafanii miti. Yeroo itti wal lolan dhiisi. Yeroo itti wal biraa hafanii miti. Yeroo itti wal utuban, yeroo itti wal deeggaranii. Kanaaf murtiin irra asmaratti godhame dhugatti hedduu na gammachiise. Akkuma nan qaanesine kaleessa ani gincittiin dheengadda waliin utuu haasofnu boruun deema jedhee natti himee ture Pireezidant Lammaani.
kaleessa gincitti ijoolleen turte kan suuraa bodaa ol qabattee deemtu. Agarraan hedduu fagoo laalu beektaa mana saree yookaan kaaduun arge. Sammuu dubduma deemtee achi uumaa rakkoon hin jirtu. Bolamaan har'a deemanii jiru. Hin fixan yeroo gabaabaatti oduu gaarii dhageessu yeetiin yaada gaarii wanni kennee waan isaan gammachiisu kenneefi akkanan salphisnellee abdiin qaban ture. Qeerroo duratti akkas jechuun nama sitti ulfaata. Haa ta'u garuu akkuma abdadhetti waan san bakkaan ga'aniif hedduun gammadeerra. Tolee kanumaan wal qabatee gara dhimma birootti ce'uu keenyaan dura dhaabbileen uummata Oromootiif qabsoofnaa jedhan kun lakkoofsaan heddummataa jiru. Egaa qaamni uummata Oromoof hin qabsaa jedhu kun jiraachuun waanuma gaariidha. Haa ta'uti baay'inni isaanii kun hammam fayyada uummata Oromoo? Fuulduraaf maaltu ta'uu qaba jettee yaadda? Uummata Oromoo baay'achuun isaanii waan fayyadu. Uummata Oromootiif ciccimaa muraasni jiraachuutu irra gaariidha. Ammatti baay'achuun isaanii baay'ee sammaaf nu miidhuu baatu gabaa isii yoo cibsine, gabaa isii yoo sirreessine, gabaa siyaasaa teenya yoo sirreessine, wal qixxeessine baay'inni kun yeroo gabaabaatti hir'ata deema. Gabaa waggaa jennu tokkoffaa adeemsa filannoo adeemsa siyaasaan teenya akkamitti godhamti kan jedhu irratti walii galteen godhamuu qaba. Filannoo akkamitti seera akkamitti masa qabna paartiin akkamitti biyya kanatti hojjechuu danda'a heeraaf seerri hordofuu qabu maalii kan jedhu irratti paartiin biyya bulchuu fi mormitoonni wal mari'achuu danda'uu qaban jechuudha. Isaan wal mari'atanii seera lafa kaa'achuu qaban. Filannoo hoo eenyutu bulcha? Abbaan filannoo moo'ate akkamitti taayitaa fudhata? Abbaan mo'ame immoo mirgi isaa akkamitti eegamee taayitaa gadi dhiisee mormituu ta'ee itti fufa kan jedhu irratti marii guddaa godhuu qabani. Kana irratti dursi guddaan kan kennamuufi qabu ammatti tokkummaan paartiilee akkuma jirutti ta'e dursi guddaan kan kennamuufi qabu garuu dirree wanni irratti amma xiqqoo kasii yaachisu agartee hojii gaarii hojjetaa jira muummichi ministeera. Dirree siyaasaa bal'isuudhaan mormitoonni ala turanis kan biyya keessa jiranitti akka biyya galaniif socho'an banee jira. Haa ta'u garuu immoo seerri ittiin uummata kana keessa socho'aniif uummata kana gurmeessan lafa kaa'amuu qaba. Yookaan Pirimeer Liigiin yoo asii kun tiim 18 qaban fakkaate. Tiim 18 nu isteediyeemii takka naayitee kubbaa takka darbitee fi walitti dhiifte namni miila ol caccabsuuf ta'a. Kanaaf nu miidhuu danda'a nu jeequu danda'a wanni kun. Kanaaf saffisaan heerotaaf seerota irratti walii galuudha. Of course paartiilee mormitoota yoo mo'achuu barbaadan taate of jijjiiruu qaban. Bakka 20 ta'anii paartii biyya bulchuu kana mo'achuu hin danda'amu. Maaliif paartiin 14 jiran fakkaata amma 14 tuni dorgomtee OPDO wajjin dorgomnaan wal jeequu malee hin ta'u. Kanaaf I think daddafanii wal dabalamuu qabanii. Akkan dhaga'utti amma jidduu kana paartiilee mormitootaas walitti qabee tokko tokkoonis walittis waliin mari'achuu barbaadna. Daddafanii walitti mammakamuun paartiilee sanii baay'ee barbaachisaadha. Qabsoo keenyas ni tumsa jedheetiin yaada. Tole mee sila waa muraasa irraa kaastee turte dhimma baha Itoophiyaa yookaan naannoo Somaaleedhaan wal qabatee waan jirutti haa jennu. Gidduu kana odeeffannoon tokko tokko dhaga'amu irratti argamu keessumaa pirezidantii naannichaa Abdiilee aangoo irraa kaasuudhaan wal qabatee tarkaanfiin fudhatameera wanti jedhu jira. Mee kun nageenya naannoo sanaa tasgabbeessuu keessatti qooda inni qabaatu maalidha jettee yaadda? Namni kun aangoo irraa ka'uunsaa akkamiin ilaalama? Murteessaadha. Waan yeroo dheeraa waachaa turretu ta'e namni kun nama naannoo tokko hoogganuuf gahumsa qabu miti. Nama gahumsa qabu miti nama in fact balaa guddaa qabudha. Kuni by the way waan Oromoo miidheef osoo hin ta'in national security biyya kanaatiif nama hama ture. Humnoonni amma dura aangoo irra turan kan aangoo irraa bu'uun isaan sheenessu isatti fayyadamanii bara dabre aangoo irraa bu'uudhaaf nu waraansisaa turani. Amma immoo nu jeeqanii akka nuti nagaan biyya tasgabbeessifnee hin ceesifneef isatti fayyadamuu turan. Kanaaf nama kana achirraa kaasuun murteessaa ture. Hoggansi as jiru dura nagaan furuudhaaf yaalii hedduudha godhanii wal falmaatu guddaa ture. Gaafuma isaan jijjiga dhaqaniin hin amanne akka inni waan kana fudhatu. Haa ta'u immoo baga yaalan baga dhaqanii arganii boodarra diree dhawaa keessatti walgahii godhamaa jirutti dhaqee rukutuu yaale fixuu barbaade manguddoota Somaalee. Kun immoo diree dhawaan bulchiinsa isaatii miti. Bulchiinsa isaatii alatti seenee godhuun tarkaanfii fudhachuuf yaaluun kun yakka. Tarkaanfii yakka dhaabsisuutu irratti fudhatame. Yakka hambisuudhaaf yeroo waraanni magaalattii seenetti dhukaasa itti bansiisee jeequmsa baay'ee godhee miidhaa guddaa manneen amantii gubuu uummata hedduu miidhuu irratti waan seeneef mootummaan federaalaa tarkaanfii fudhachuun dirqamuu ture. Kanaaf wixxifatus amma qabamee jira.
seeraaf dhiyaate jeetiin abdii guddaa qaba. Abdiilee irratti tarkaanfii fudhachuun hedduu barbaachisaa ture. Yookaan tuffatamuu dhufa. Yookaan wal jalatti ilaaluutu dhufa beekte wal irratti ilaaluutu dhufa. Kanaaf keessattuu warri taayitarraa bu'ee fi warri gariin kan biyya kana hataa ture. Akka paartiitti osoo akka dhuunfaatti warri waraana keessas ture. Yaaliin isaan godhaa turan naannolee tokko tokko keessatti walitti buusuudhaan hooggansaas jiru kana cinquudha barbaadan. Biyyattii diiguu irratti fedhii qabani. Kanaaf tarkaanfiin decisive ta'e fudhatamuun sun kan sirrii ture. Kuni karaa guddaa bana nagaa Somaalee fi Oromoo jidduutti akkuma inni as ga'e nuti amma torban dhufu kana keessa walgahii goona Dirreedawaatti. Dirreedawaatti walgahiin Somaalee fi Oromoo ni godhama. Akka sadarkaa hawaasaatti walgahii sana irratti marii guddaatu godhama. Look, wanti Somaalee fi Oromoo jidduu garaagarummaan tokko illee hin jiru. Wannummaan isaan irratti lolan maaltu jira? Lachuu sirna cunqursaa tiin waggoota dhibbaataaf warra cunqurfamaa ture. Nama qabeenyi xiqqoon isaan qaban irraa saamamaa jiru. Kanaaf hawaasa lamaan jidduu garaagarummaan tokko hin jiru. Amma asitti warra ONLF dubbiseetiin jira. Warra paartii adda addaa waggaa dubbifte wanni isaan Oromoo wajjin garaagarummaan isaan qaban yookiin muftoon isaan qaban hin jiru. Wanni ibidda kanutti qabee wal lolchiisaa ture. Diina sana egaa kuffifnee booda lukkee diinaa sanis gombisuudha. Egaa inni gombisame booda hawaasa lamaan walitti araarsuu sangoon booda guddina dinagdee saffisiisuudhaan fiduudha. Kanarratti I think hooggansi mootummaa federaalaas hooggansi Oromiyaas hojiin fudhate akkasumas hooggansi naannoo Somaalee hooggansummaan isa jala turu tarkaanfiin isaa fudhate waan nama boonsudha. Tole kanumaan wal qabatee kanaan dura Jawaar akkasii jechuun namni kun waan hedduu dubbataa tureera. Jawaar shoror keessaadha. Jawaar hidhamuu qaba. Jawaar biyya diigaa jira waan jedhu deddeebiidhaan kaasaa tureera. Battalati biyya seentutti namni kun immoo to'annaa jala ooluun yookaan aangoorraa kaafamuuni miira akkamitti? Lakki badhaasa kiyyaa miti waanuma dura lafa kaayamee hojjetamaa ture. Inni baay'ee naachisaa dhufee ture namni sun. Waan daangaa irratti nu loluuf san ofirraa muka itti cirree ofirraa dhoorga turre. Garuu yeroo sirnichi laaffatee jirutti yeroo ce'umsaa kana keessatti rakkoo uumuu danda'a ture. Biyya diiguu danda'a ture. Yaaliin inni godhe beektaa paarlaamatti fayyadamee seera malee naannoo san futtoksuuf irratti yaaliin inni godhe sun rakkoo uuma ture. Kanaaf tarkaanfiin sun fudhatamuun hedduu na gammachiise. Osoo hin dhufinis ta'ee ganaan dhufe tarkaanfiin sun fudhatamuun guddaan. Maaliif nageenya Oromoo fi Somaaleetii fi nageenya biyya kanaatiif naannoo kanaatiif nama baay'ee hamaadha. Namni kun nama barra Itoophiyaa qofa jeeqaa jiru miti. Oromoon waan ofii inni si rukutuuf Oromoon waan ofii qofa laalteef malee namni kun Somaalilaand jeeqa, Somaaliyaa guddoo jeeqa, Keeniyaa keessa jeeqa, Jibuutii jeeqa. Madda dhamiinsa tasgabbii naannoo kanaati. Kanaaf namni kun achirraa kaafamuun hamma tokko hirriba akka rafnu kan nu kennu waan ta'eef I think tarkaanfii isarraa fudhatame. Hojii keessattuu gara fuulduraa tarkaanfachuu qabna saffisaan deemuu qabna kan injoo kanarratti shilmii jalaan nama nyaatu tokko ofirraa buqqaasuudha. Tole xumura irratti egaa daawwannaa iddoowwan garaagaraatti akka gootus gara naannoo Amaaraas akka deemtu kaasteetta gara Dirreedawaattis marii akka qabaattuudha kan ta'e kaafte. Turtiin kee itti aanu hagam ta'a dhimmoonni xiyyeeffannoo argattu itti yaaddu? Dhimmoonni xiyyeeffannoo argachuu qaban dhimmoota mootummaan karaa mootummaatti waa hedduu hojjechaa jira. Hooggansi siyaasaa, hooggansi paartii mormitootatis taate, hooggansi paartii biyya bulchaa jiru qalbii takkaan biyya kana akka ceesisu yoo barbaadu taate ibidda bakkaan qaqqabatu kana akkam qabanne dhoorgu yoo qabate immoo daddafanii dhaabsuudha barbaachisa. Kanarratti hojii mootummaa qofa osoo hin taane hojii hayyoota, hojii civic society, hojii miidiyaati. Kun hedduu hojjetamuu danda'uudha qaba. Kanaaf jara kana tumsuun barbaada. Isaaniif jecha miti. Biyyaaf jecha qabsoo namni hedduun itti wareegama kana bakkaan gahuudhaaf jecha dhageettiin qabuun beekumsaan qabuun ibidda akka hin qabanne yoo qabate immoo daddafee akka dhaamu tasgabbii biyya kana keessatti akka dhufu hojjechuu qabna. Shoror keessa jechaa turanii waan adda addaa jechaa turanii dhugaadha sirna abbaa irree shoror keessinee jirra hin gaabbinu. Hin gaabbinu. Waan shoror keessaa nuun jeessuun har'a bu'aa bilisummaa sanii fayyadamaa jira. Amma guddaan wanni barbaachisu biyya sana tasgabbeessuun gara fuuldura ceesisuu irratti hojiin guddaa hojjetamuudha qaba. Kanarratti anis hayyoonni biraas halkanii guyyaa hojjechuu danda'u qabna. Maaliif waa hunda hooggansa qofa irratti yoo kan dhiifnu taate rakkootu uumama, gad harkifama, baay'eetti baay'ata. Mootummaan kun baay'ee laafa amma. Laafina guddaa qaba. Maaliif amma dura humnaan dhiitee biyya bulchaa ture nama jajjabaa hedduuf keessa
dhabamsiisanii nama ijjaa ofitti hin qabne. Hojiin immoo baay'eedha. Namni ibidda firraa yookaan qummuuxoo waan jedhan beektaa qoree xixiqqoo takka biyya keessaa takka. Isiirra deemuu hin dandeessu beektaa waraantee baay'ee si waraantu. Garuu wanni isiin si waraantu sun akka malee deemuu si dhorka. Kanaaf akka isaan daddafanii deeman yoo barbaadu taate qummuuxoo san karaarraa haxaa'uun barbaachisaadha. Kanaaf hojii akkasii irratti hirmaachuu irratti hin jira. Daddafee fixuun barbaada maaliif hojiin immoo alaayis wanni na hojjedhus jira. Akkuma agartu immoo security baay'ee guddaan sochoona. Sunis akka gadi hir'atuuf waan tokko tokko wanni hojjetamu waan jiruufi gara Saawudi Arabiyaa immoo deematiin jira maaliif uummanni Saawudii kuni ni beektaa hedduu nu gargaare waggoota afran dabre kanatti daasporaan hedduu nu gargaare garuu ka biyya Arabaa kuni osoo rakkachuu osoo rakkoo meeqa keessa jiru baay'ee waan gargaaraa tureef isaan galateeffachuudhaaf torban guyyaa kurnan takka booda garas qajeelumti yeroo. Tole Jawaar yeroo dhiphoo qabdu keessaa qooddee turtii nu faana taasisuu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomna siin jedha. Atillee yuun bagaa qe'ee keetitti deebite assaayilamiin keetillee bishaan dhuyite biitee sibiilisoomtee bagaa sitti deebite. Ulfaadhu galatoomii ayyeegaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork turtiin hayyuu siyaasaa fi daayirektara Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork obbo Jawaar Mahammad waliin haala yeroo irratti taasisne kana fakkaata ture. Ani kun ingidaatii gama ogummaa kaameraatiin Arraba Beeraa Girmaan faana tureera. Faraan Abdusalaam jalqaba hanga xumuraatti tamsaasa kallattii kana dursuudhaan faana ture. Waan daawwattaniif galatoomaa qophiilee keenyaaf daawwadhaa yeroo gaarii.